Isin jennee jirra tokkoffaa irratti garuummoo Caaltuu Habiibti viidiyoo kiyya kana share godha, hin dogongorini. Dhugumatti ati jabduudha. Hamma kana kophaa kee teettee jiraachuun keetu waan guddaadha yoo dhugaa dubbanne. Garuu dubartiin kana caalas taa'uu ni dandeessi. Caaltuu Habiibati, hin dogongorin. Diyaaspooraa argadhe, diyaaspooratti heerumaa odoo hin taane hiyyeessa biyyaatu caala. Diyaaspooraan alaa isaa wajjin dalaganii galgalaa galgalaa ganama wal arganu, ilmaa walirratti gataa, ofirraa ari'aa, birrii isii nyaachaa maal godha? Inni namni kun waan beeku nama hin qabu jechuun fakkeenya hin jiraa miti, miskiina fakkaata minaamina wanni jedhamu tokko hin jiraa miti. Dhiirri miskiina hin jedhamu. Otoo kiyya otoo jarjaruu baatte, otoo tasgabboofte, otoo duuba isaa qoratte, otoo maali namni kun jechuu jettee itti yaadde. Diyaaspooraan alaa dubartii biyya keessaa sirritti miidha, waan ofii ala jiruuf, waan ofii isiin biyya keessa jirtuuf. Dhugaan isiniin jedha, faalladha wanni hundi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirtu, akkam nagaa keessanii fi keessanii? Anillee nagaa koota, alhamdulillah, galeetti rabbi. Har'a akkuma beekamu waa'ee Caaltuutiin dhufee jira. Caaltuun diyaaspooraa argadhee jira amna jetti. Baga argattee, baga itti gammadde siin jechuu hin daganne. Garuu otoo kiyya, obboleettii tiyya, otoo tasgabboofte nama kana yookiin immoo ani waan inni isaallee naan galle san situ nurra beeka, situ keessa isaa beeka jechuun akkanatti amantaa isaa maal akka hin jira. Namoonni tokko tokko uuman isaanii ka kiristaana fakkaatan, muslimni ka kiristaana fakkaatu jira, dhiiraaf dubararlee. Garuu immoo akkatti gaafa achi ilaalu dhuguma namoonni hedduun yaada akkasiisan ibsan, anis warruma san keessa jechuu fi garuu immoo Caaltuun odoo tasgabboofte namoota alaa kana miidhaa akka inni qabu nama qaaman beeytullee beekuu dandeetti. Ijoolleen meeqa akka miidhamaa jiran, diyaaspooraa jaallatanii ijoolleen biyyuma san keessatti jaallatanii addaan ba'an jiru. Diyaaspooraa kana maalitti amante? Nama kana duuda duuba isaa qorattee, irra geettee, fira isaa waa hundumaayyuu inni kaleessa yoo kan dhufu ta'e moo siista prankii nu gochaa jirta, nuuf illee hin galle. Dhugaadha, viidiyoo dheengadda waraabdee miira biraa keessa jirti. Dhuguma namatti dhagama. Gaafa dhiirri dubartii biraa sirratti fiddee sirratti fuuteetu sitti dhagama. Dhugaadha. Otoo sis taate, otoo nas taate, odoo amma fakkeenyaaf daawwattoota kee keessa iyyuu wantoonni akkana hedduutu jira. Wantoonni akkana heddumatti jira. Caaltuun dhuguma qabdi. Akka isii godhaa turaniif, akka isii miidhaa turaniif, akka obsitee, akka maal jettee bakka obsa guddaa qabdi yoo dhugaa dubbanna. Dhugaa qabdi. Dubartiin hamma kana taa'u. Kanaaf jechuudha, obboleeyyan kiyya. Kuni dhugaa isii kenninee yoo jennu namni hamma isiituutu isiin turteeyyu, dhugaa rabbiin isiniin jedha. Garuu namoonni isinii olis turan ni jiru. Amma fakkeenyuma Caaltuu fudhatanii bakka jireenya bakka maal wanni godhan hin jiru. Amma isiin immoo ani dhaabbadheen hafu minaamina jettee dhugaa qabdi. Garuu immoo an diyaaspooraa sanirra otoo nama biyya tokko wajjin jiraattu, nama as keessa wajjin jiraattu, nama as keessatti viidiyoo wajjin dalagattu, inni har'a makiinaa sii bitaa, irra har'a mana qaba, inni jinni kuni mana qabaan salphaadha. Manni in argitanii, addunyaan tun gabaabduudha, midhuudis dhalaan keessattuu yoo mana ilaaltan, dhalaan inni sun mana qaba, inni suni lafa qaba, inni suni makiinaa qaba jettanii ilaaltan dogongortan hin barbaachisu. Isillee nama kana ani kanarraa bilisa jette. Inni har'a mana qabaa, lafa qabaa odoo hin taanetti nama kana sirriitti gad buutee hubattee odoo jette. Garuu akka isiin haasoftutti akkasuma otoo kiyya diyaaspooraa kanatti hin heerumtu, akka mataa koo, akka yaada kootitti beeka, akka ishee odoo hin taane iddoo bashannana si geessaa, maal si godha, akkas akkasii. Kuni dhiirri hamma dubartii yeroo harka galfattutti wantoota hedduu raawwatteef gaafa harka galfattee rakkisaadha. Ani viidiyoo biraatti akka ta'e hin beeku, garuu viidiyoon gurbaa sanii ni jira jechuudha. Maal jedhee bulchaan, maal jedhee ture yaadattu? Kun wanta akkam beeku, kun kaameraayyuu qabatee duraa dhaabbatee hin beeku minaamina jechaa ture miti. Garuu gurbichi nama miidiyaati. Nama miidiyaati. Garuu yoo tokko gafe tokkoon gafuun beeka. Rabbiin mucattii kana immoo riskii bal'isee banuu danda'a. Isin dhobsitee ammatti teettee inni dhalaa hedduu irratti fidee minaamina, garuu akka yaada kiyyatti isin Muktaar deeggartan minaamina odoo hin taane otoo obsite. Intalli duraa sunuu dhaaban qabdu, hin dhaabbanne, isaa waji ija isaan jirtu nama kana maaliif fudhatuu didde? Maaliif himmootuyyuu bakka tokko tokkotti haasaa isii keessatti namni maatiidhaan nama tuqu immoo baay'ee ulfaataadha. Maatiidhaan gaafa sitti dhufe si dha'uu wayya, si miidhuu wayya, si waan fedhe godhuu wayya. Ilaalchi isii haasaa isii keessatti maatiidhaan nama itti dhufe na fakkaata. Haasofni isiin gaafa isiin duraa qabdu akkasii dhugaa hedduu takka ani nan gammachiisa. Isheen nama kana wajjin edisa kanatti ulfaate. Maal jettan isin? Mee akkam haa goonu? Waan beeku wallahi, rabbumti kheyrii haa taasisu. Rabbummaan jechuudha, rabbummaan kheyrii haa taasisu. Rabbiin maal kheyrii taasisa? Inshallah rabbiin isiidhaaf yoo riskii isii wanni kheyrii rabbiin isii haa taasisu jedheefi, isiidhaaf waan rabbiin ganama isii katabe hin dhabdu abadan. Caaltuun waan rabbi ganama isii katabe hin dhabdu. Yoo isi yoo rabbiin Muktaarii walitti deebite isiin jedhe, rabbiin Muktaar saniin walitti isii, ani guddaa kan hin gammadu, kan hin hamilu isa sani ilmoo irraa erga argate laatte otoo ta'e wallahi homaa miti. Garuu Caaltuun jechuudha otoo kiyya isa kanatti Muktaaritti deebiti. Maaliif hoo jedhan obboleeyyan kiyya? Ilmoon dubartii keessattuu, dubartiis ta'a dhiiras ta'a, abbaan dhala jiraachuun ni ulfaata. Abbaan dhala jiraachuun baay'eetu ulfaata. Miidhatu irra ga'a. Dhadhaaf si jaalata. Mee waan biraa dhiisa, waan jiraan faayoo irratti dalagaa jiru beektani? Argaa jirtanii miti? Caaltuun viidiyoo kanan argitu? Ilmoon abbaa wajji bareeddi, dhiiras ta'e dubartiis ta'e. Abbaa wajjin bareeddi. Garuu haati arrabsamtee jibbamtee waa hedduutu mee faayoo laala. Jecha hunda fudhattee firii taatee jiraatti. Ilmoo ofii dhalte waan taateef. Yeroo san rakkinna irraa wanni kun isii qunnamuu danda'a. Garuu Caaltuun otoo akka kiyyaatti tasgabbooftee, akkuma dura tasgabboofte, waggaa lamaayyuu tasgabbooftee jiraatti, sadaffaatti seentii mitiire, otoo kiyyaa obsitee waa hundumaa keessa isiitti qabattee nama kanatti namni na amma komii qabdi hedduutti, kun baay'eetti komii qabdi ilaalcha isii keessatti. Jadiidis obboleessa isaatis komii qabdi. Dhugumatti hundumti isaanii yuutubaroonni komii an akka kiyyaatti komii qabdi. Komii qabdi. Komii kana akkamitti qabdi yoo kan jettan taate, haasaa isin Jadiid wajji viidiyoo hojjette sanitti haasaanii dhiisan malee, namni tokko Muktaarin as waamee qabee gachiibsanii qaqqabanii ilaalanii fi walitti hin deebifne komiin isin jechuudha. Isiin amma miira biraa keessa seentee, aarii keessa seentee nama kanatti tarkaanfachuu dandeetti. Gaafa bakka tokko seente immoo deebisuun hin ulfaata. Gaafa bakka tokko seente deebisaan hin ulfaata. Deebisni isaa sirrimatti ulfaata. Mee jiraan akkam godhan? Duraanii obsite Caaltuu habiibti. Ammallee obsi, abbaa manaa kee deeffadhu. Zoorfadhu. Anumas siin jedhe. Hin ulfaata. Ilmoo abbaa biraa wajjin jiraachisuun, deebitee ati nama ilmoo argatuuf deemtu, nama bakka nama dhalu, ilmoon kee kun abbaa isaanii maa gargar guuta? Bakka baay'eetu ulfaata bar. Haati takkittiin ilmoo lama dhaluu jechuun sirriitti ulfaata. Wallaahi lazii. Haati takka dhiira lamatti sanirrallee ni argatti. Sanirrallee ni argatti. Immoo ilaalchi namoonni alaa kun hedduutu, namoonni alaa kun argaa jirta. Sitti maal hima Caaltu? Argaa jirta. Maaliif garuu? Maaliif akkas ta'e? Otoo kiyyaa obsuu qabdi. Mee obboleeyyan keessa namtuuyyuu yaada barreessitanii jirtanii, akka yaada kootitti otoo kiyyaa Caaltuun lammaffaatti seenuun odoo ilmoo odoo laaxxee taate rakkoota kan qabu, abbaa beetitti haa heerumtu, laaxxeen bara lakkoon qabu. Baqa jechuun yoo ilmoon qabaateen ati rakkoo hin qabu. Gadhiisi. Abbaa beetitti heerumta maa rakkoo qaba sun. Garuu ilmootu ulfaata. Ilmoon tun hanga feeteellee taatu, abbaa hanga abbaa isii jaalattu, namni kun hamma fedhi isii kunuunsus, mucaan tuni adada ooltee bultuun nama jabaataa deemu, waa hundaa abbaa isii ni beekti bar, eenyu akka ta'e. Nama kana gaaf itti dhufe aggooteedha kun jechuu dandeetti. Akka abbaan isiin ta'e ni beekti. Keessa isiitti gaafa guddachaa dhufte immoo bakka ani hin beeku, wallaahi hedduu takka ulfaataadha. Ani rabbummaan kee hiriyaa taasisu, Caaltu tana hin jarjarte. Osoo waa hundaa obsitu, kiraa manaa, qallaba, maaliin akkas, uffanni isii akkas, uffanni daamaa akkas. Inni balleessaa ni qaba. Muktaar balleessaa ni qaba. Balleessaa isaa kana beekee daddafee gara isiititti odoo deebi'e. Namatu hin jirre, namni gisee ammaa hin jiru. Uff, namni gisee ammaa hin jiru. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Hin jiru. Alaa kulli haala viidiyoo kiyya kana yoo argitellee argite, yoo hin arginellee, ani wanni godhu qabu hamma yaalii kiyyaa isiniifis yaali jechuun akkuma nama tokkotti garaa na nyaateeti malee waan biraa miti. Hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja. Nagaan naa tura, guyyaa guyyaa.